wanti nuti eeggadde akkasitti lollee aarree balaa buufnee qiyaamaa buufnu sun jechaadha. Akkasumas jara lamaanillee walitti aarsitee jaarsaaf jaartiin adda baanii jiran iddoo eeggadde isin waraabe san argitanii jirtan jechaadha. Jaarsa jaartii ofiitiif osoo isiin hin du'in boolla awwaalchaa biteef akka isiin duutuuf isii ciniinsuudhaan mana yaalaa deemtu akka doktorri ishee ajjeesu ajajee ture. Wanti kun maal isiniin jedhee ture jechaadha. Wanti kun ammoo waan hin yaadamne dhalee jira kabajamtoota afurtoota keenya. Waan ajaa'ibaati dhugaa dubbachuuf gara nama nyaataa isiinillee gara nama nyaatti inillee gara nama nyaata jechaadha. Dhugaa dubbachuuf an baay'ee tokko wanti na aarse yeroo san jechaadha isatti baay'ee na aarse akkamitti ilmoon namaa akkanatti garaa jabaatti maal malka jedhu. Na aarse jechaadha. Ergaa mucayyoon san rabbi nagaan hiikee inillee akkas jedhee ka'een booda mucayyoon isaan gargar baatee jirti. Kunis waan aarii biraa nama dabarsu jechaadha. Maaliifi namni tokko yoo yaadaan walii galee jiraate waan namatti tolu. Amma guyyaa dheengaddaa sanillee dhugaa dubbachuudhaaf anunis baay'ee aaree jira. Muuffannootaan viidiyoo san waraabe yoo argitanii jiraattan ta'e sababni muuffadheef isii obboleetti teenna sun osoo isii yeroo san duute maali gara jabinna gana ga'u. Kan jedhudha jechaadha. Garuu yeroo isaan adda ba'an jedhan kana nan gammachiisne jechaadha. Baay'ee na gaddisiise. Walumaa galatti kabajamtoota afurtoota keenya jaarsi jaartii isaa isii ulfaan ciniinsuuf mana yaalaa deemte turoonni oppireeshinii yookaan baqaqsanii yaala baqaqsanii wal'aanuu godhuudhaaf isaan mallatteessinaan mallatteessuu dide jaartiin tiyya haaduutu jedhe sun jaartiin nagaan erga hiikamtee kaateen booda jechaadha. Jaarsa kiyyaa kan. Ani jaaladhu kan ani umrii kiyya guutuu itti fixadhe akkamitti waan badaa hagana ga'u waan akkana akkamitti naa yaada isarraa waan hin eeggamne kanaaf kun jaarsa kiyyaa miti durumaayyuu du'a kiyya eeggataa jira inni bakka dhaqu barbaadachuu du'a kiyya eeggataa jira kanaaf jaarsa kiyya ta'uu hin danda'u jetteeti adda adda baanii jira jechaadha. Ammaaf garuu ni ka waliniinne adda adda baanii inni bakka biraa isiinis bakka biraa jiraatte jechaadha. Kabajamtoota afurtoota keenya waan akkanaa. Rabbi namarraa haa qabu. Dhugaa dubbachuuf inillee ni booya. Isiinillee ni bootti inillee ni booya. Boo'icha kamii akka dhugaa seenu yookaan akka isinillee dhugaa seetan annaa galuu dadhabeechaadha kabajamtoota afurtoota keenya. Innillee an kabajamtu jaalatamtu jaartii tiyya taan gaafa qabullee gaafa dhabellee isii malee waan takka hin qabu. Isiin anaaf obboleettii tiyya haadha tiyyallee jaartii tiyyallee akka abbaa kiyyaatti ittiyyuu isii ilaalaa. Kanaaf wanni ani yaadeef wanni amma isii yaadde. Tokko miti jedheeti imimmaan buusacha an wanni yeroo san mallatteessuu dideef yaanni kiyya waan biraa irra ture isiin amma erga deettee kaateen booda na ajjeesuuf deemtaa kan jettu fudhattee naan gargar baatee jaartii tiyya waan dhabuu hin qabneef osoo isii yaadu isii dhabeedha kan jedheeti inni boo jechaadha. Waan kana dhugaa kana ka beeku jechaadha rabbumaa fi isa qofa malee jechaadha. Namni beeku hin jiru jechuudha. Isiifillee akkuma amma booyaa dubbatu kana isiifillee yaadee waan akkasii godhee jiraate jechuudha. Godhuulee ni mala akkanattu yoo xiinxaltee ilaaltu jechuudha. Maal jedhaa kabajamtoota hordoftoota keenya. Biyya tana gaafa waan qabne barnama isii wajjin kaartoona afanne daandii irra na wajjin bulaa turte. Akka guddaa naa qabdi. Gaafa isiin asiin dura mana yaalaa hedduu gaggeesse waan takka baqaqsanii osoo wal'aaniin. Akkanaan deetti jedhe manni yaalaa hedduu waan naan jedhe ana manee ture amma ammoo pirishinii ta'uu qabdi yoo naan baay'ee rifadhe. An kanaaf jaartii tiyya tan gaafa waan takka hin qabne kaartoona afannee karaarra waliin bulaa turre san jaartii tiyya ta waliin waan nyaannu dhabne san ta waliin baay'ee rakkanne san yeroo waraqaana jala qabanii mallatteessisiin oppireeshinii yookaan baqassanii haa wal'aananiin jedhu waraqaana jala qaban qalamni an ittiin mallatteessu sun cuuphee jaartii tiyya ittiin qalannatti fakkaate. Kanaafuu waa hundaa rabbumarratti dhiise lubbuu kabaasullee rabbi kat hambisullee rabbi jedhee lubbuu du'aayii godhaa fi lubbuu rabbumatti dhiise duutullee haa duutu yoo duutillee haa duutu jedhee wanni angaraa jabaadhee afaan jabaadhee uummata kanattillee akkasitti dubbadhee guddaan kana aan rabbi irratti hirkifadhee wanni uummatattillee akkana garaa jabaadhee dubbataa tureef. An rabbii kiyya irratti hirkifadheeti rabbiin an irratti hirkifadhe sun nan ganne. Kunoo jaartii tiyya osoo baqaqsanii wal'aaniin akkanaan naadeessisee jira. Ta'an rabbii kiyya hirkifadhe san dhiiste an kanaaf rabbi irratti hirkifadhee uummataanillee narraa deemaa jedhe malee waan biraatiif miti. Rabbiin an itti hirkifadhe sun garuu nan ganne. Kunoo na milkeessee deessee jirti naga'anii. An kanaaf yoo duutillee haa duutu isin wanni ga'een jiru deemaa wanni jedheef rabbitti waan. Isii tana dhiisee fi an isaan nan argan malee garaa kiyya keessa rabbii kana booyee waan isii wajjin isiinillee na wajjin taate anillee isii wajjin taane kana guutuu maqaa dha'ee rabbitti booyaa ture. Kanaaf jaartii tiyya tana
akka rabbiin nallee ilaalee isii illee ilaalee hin ajjeefne waan beekuuf dhiisaa haa duutu duutu duuti haarawaa miti maan rakkoo qabaree barbaachisaa taanaan qabriisii jaayisa yeroo wanni an jedhaa tureef san dhugamaan osoo isiin addunyaa tanarraa baddeenis addunyaa tanarratti hin jiraadhu ture qabrii isii dhugamaan qopheesseefi dhugamaan biteefi qabrii osoo isii yeroo san duute awwaalee awwaala isii ijaan argee ka'e ofiillee awwaalamuu fedhaa an garuu dura awwaalcha isii arguu fedhaa garaa nama nyaata bu'aa jechaadha malee akka isiin jette waan an nama hamtuu isii yaaduu mitii jedha isiin hoo maal jetti kabajamtoota afurtoota keenya jaarsi kiyya ka akka haadha abbaa kiyyaatitti ilaalaa ture akka haadha abbaa kiyyaatti waggaa dheeraaf ilaalaa ture an ciniinaa ciniinsuu irra jiru usuu yeroo san du'ellee doktoroonni ni duuti mallatteessedheeni na mallatteessuu dide nama biraa qopheeffatee waan of duubaa qabuufi malee waan kana rabbitti wayitu hin dhiifanne an akka isaatiif hin jiru du'ee jira garuu rabbi na hambifatee jira waan garaan kiyya dharan qabneef rabbi na hambise kunoo amma isin wajjiin haasa'aa jira an intala biraa narra fuudhuuf yookaan intala biraa narratti waan jaalateeruuf fuudhuuf wanni du'a kiyya naa hawwuuf hin jiru osoon du'inuu osoo jalqabumaayyuu bara ansirratti fuudhuu edaa yookaan akkanaa jaaladhee jira mucayyoo akkanaa jaaladhee jira osoo naan jedheeti ani tole rakkoon hin jiru jedhee mana kiyyaayyuu ba'ee mana kiyyattuu akka fuudhu godhuullee ni danda'a osoo an jiru na awwaalee. Jaartii tiyyaa jedhee na wajjin ciisuun ammaan booda hin danda'amu yooma itti deebi'ee yoo ani halkaniin maal jedhee waliin ciisa inni reeffa wajjin ciisaara jechaadha nama qabrii qotee wajjin ciisaara jechaadha kanaafuu nalleen sodaatiin waan takka hin jedhiin fuudhuu feenaan kunoo haa fuudhu nika kiyya ammoo narraa gadaa nika kiyya qofarraa naa fuudha inni ammoo akkanatti boode isiin ammoo akkana jettee boode. Dhugaa jidduu tana jiru namni beeku hin jiru isa qofatu beekichadha. Dhugaa dubbachuudhaaf dubbii akkana wal xaxee haga dhaladhe argee hin beeku. Murtee kana isiniif dhiisa. Isinis murteessaa waan kana ebalutu badii qaba. Ebalutu badii hin qabu jedhaati. Murteessaa murtee kana isinummaan murteessaa. Waan goonu hin beekne dhugaa dubbachuudhaaf jecha. Shakkiin isin shakkite kan dubbataa jiru kanaan daran waan biraatiitu jiranii jecha. Asiin dura jaarsi kan keekumsi jibbaa lakkina hin jibbu. Bakka sii qabaa ee bakka naa qaba. Inni nama akkamiiti nama sabrii qabu nama akkan akkanaati asiin dura kanaan beeka asiin dura isa kanaan beeka malee duubni isaa ka biraa akka ta'e dheengadda rabbiin addanaa baasee jechadha. Kabajamtoota afurtoota keenya naga rabbiillee isin gaafachuu hin daganne naga jirtanii fayyaa keessanii jiruuf jireenya haalli qilleensaa maal fakkaata jummaa mubaaraka isiniin jennee jirra kabajamtoota afurtoota keenya ganama guyyaa jummaatiif viidiyoo kana kan isiniin waraabaa jiru jechaadha. Dubbiin dhugaa dubbachuudhaaf anuu maal ta'an jedhaa yaani wanti sun na dhibee ture jechaadha garuu isaan walumaa galatti addaan baanii achiin hafanii fi nafanii waliinuu kan daawwannu ta'a garuu ammaaf adda adda baanii jechaadha jaarsa kiyya jedhee isaan ijaan isa arguun fedhu jettees kun jaarsa kiyya jedhee ijaan isa arguun fedhu inni ammoo jaalalli ani sii qabu naa too'un ani sii nahe. Akkamittiin nutti as garagaltee cubbuu naa taate silaa na galateeffachuu qabdi iyyuu osoo yeroo san an mallatteesse isiin oopereeshinii taate garuu rabbiin an itti hirkadhe sun nan ganne yookaan addaanillee ba'u taate rabbiin keessa namaa arga uummanni yeroo san kana godhi naan jedhu san dhiisee ani kawaa hundaa godhuu danda'u dhiisaa jechaaf jedhe malee ani yookaan isii tana jibbee isii ajjeese tabiraa fuudhuudhaaf miti jedheenni illee akkanatti bu'a dubbiileen haasaa waa hedduu. Kana jirechaadha kabajamtoota afurtoota keenya mee isinis gara koomentiitiin gara koomentii 500 kan isin viidiyoo dheengaddaa irratti barreessitan jechaadha hundaa dubbisee jira yaadni lamatu ka'aa ture achi irratti jechaadha yaada lamaan ka'an kana keessan fudhatamee jira jechaadha kabajamtoota afurtoota keenya amma murtoo kanallee dhugaa dubbachuuf ananadhi keessa namaa ani waan hin beekneef jechaadha akkana boosan keessa isaallee ani hin beeku jechaadha isiinillee dhugaa qabdii shakkite. Akkamitti jaarsi kiyya osoo al-lubbuu hin jiru qabrii naa bita hin du'aarti doktoroonni jettee jennaan haa duutuu afaan baafatee uummataanillee doktorootaanillee jedha ammaan booda jaarsa kiyya ta'uu hin danda'uudha akkasiin jettee booyaa dubbatte jedha waan kana ol dubbatte jedha. Kabajamtoota afurtoota keenya murtee isiniif murteessee jira jarri lamaan kun mee akkam ta'uu qabanii isiin jaarsa osoo an jiru boolla naa qote maal amanee wajjiin ciisee wajjiin nyaadhee dhugee mana tokkocha keessa jiraadhaa jette inni ammoo. Jaartii tiyya kabajamtuuf jaalatamtu yeroo waraqaa oopereeshinii yookaan baqaqsanii haa wal dhaananii jedhu mallatteessuuf na kennan san danii fudhadhu
قلم التيمال لتيسسون البي جارتي تي تنقلارا وان نفكاتي رب رد إيسي جر إيدي دي مالي جارتي تي ياف أنتولا أولي ربين كيسكي يافي عن إسر إركتشو سن ندقائي ندبسي جارتي تي ينقان ناهي جارتي تي يدي فتشو وربادا إذن إسينا بدن جرتي مرتي كان إسيني إيسي جر كبجم توتا فكي مي إسي تنا كم قوتا نغرستا إراج عرار وقاد باتشو راف إيسي تو وكري ديدي جيتشا إني وانتك هندوب بنيتشا تولا أنيسيف أولي أكملت قدو تدي بستير أكاني جريات تجارة على إيسي كوما تاجي وجا خنا كابجام تو تافرتو تكينيا فيديو سنيف تدي بس نمبر بعدو مرتي كان إسنيف كني جرا إسنيف إيسي جرا إسنيس أكوما غاف دراسن مي جري لمان كون إيكا غما غما لا لاتي جري لمان كون مال تو كوابني جتا خنا ور فيديو خنا جارة تلايك غورا جارة كيسان كرا كومنتي تنو بريسا سنيف جرا وان برا وانت حرف تيو جراتي روبرا ديبي فيديو كسيني ورا وتا نجار ناترافات أكوا جمال.